Qoodaan toltu walii raabsi, yoo yaada qabaatte koomentii barreessi. Si jeen beekta. Achi nama gaa daawwataa keessaa tokko akkam jee si deebisa. Yaa Shu'eebii keenya, na jalaa dubbadhu. Siyaamutiin jira, yaa boomi waadhu. Barbaadus callisi. Feetus na dubbisi. Garuu dhaamsaan qaba. Mee bilbila kaasi. Amma yeedaloon takka, yeedaloon tun takka ta'uu akkatti ilaallu. Walaloo "Assalaamu alaikum" jettu fi Shu'eebii jettu dhiifneetuma sagalee jenna. Lallaa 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 lallaa. Amma kan Shu'eebii gugubnus gumgumaan laalle jechuudha. Yeedaloon tun amma takka ta'uu beekne. Amma gaa yeedaloon hin jijjiiru amma. Ka Shu'eebii amma yeedaloo haaraan baasuu qabaa jechuudha. Wal fakkaataa waan ta'eef. Amma gaa ka Shu'eebii akkamiin godhaa? Yaa Shu'eebii keenya, na jalaa awwaadhu, siyaamtiin jira, na jalaa dubbadhu. Feetus na dubbisi, barbaadus callisi, garuu dhaamsaan qaba, bilbila kaasi. Hayaanii qaasaa ta'uu akkanatti adda adda ta'uu si beeknaa jechuudha. Tooftaa akkanaa kana yoo fayyadaman. Yeedaloo yeedalumaanuu adda beekuun ni danda'ame. Gunguman walaloodhaan si jala wal dha'uu dandeessi. Taate murshidniin haga ammaa osoo wajji dalagee, osoo silaa wajji dalagee jettu ni jira? Wallaahi hin jiru, jechuun kan hin yaadin jiru, hin kijibu. Ammoo gara fuulduraa yoo Rabbiin addunyaa tana keessa na tursiise, addunyaa nashidaa kana keessa ijoollee xixiqqoo takka warra lafaa wal biqiluu jiran wajjin dalaguudhaaf ni yaadiin qaba. Garuu ammoo waa'ee gamtaa kana irratti waan hin himuu qabu jira, jechuun namni tokko waggaa wajji dalaguu jennu sagalee hedduu fi lakkoofsa hedduu miti dubbiin. Dhaamsa quality qabus ta'uu qaba. Fakkeenyaaf amma ati nashidaa naa wajjin dalaguu yoo dhufte, footoo teetii fi sagalee tee qofa akka qabattee dhuftu hin fadhu. Yaada keetis akka fiddee dhuftu hin barbaada malee. Yoo akkas ta'u baate maanaan qabu beektaa, heddumminni sagaleedhaa fi heddumminni lakkoofsaa. Maaliif jennaan kompiitaraan heddummeessuu ni dandeenya. Dhugaa. Taate. Mee ustaaza, mudannoon ati qabdu, mee mudannoon qabdu ni jira? Gaafa gibbii qara'uu turte faa, Kotabee kolleej qara'uu turte? Achuma bultanii doormii jira? Maaliin eebbifamte? Afaan Ingiliffaati. Afaan Ingiliffaa. Hedduu bareeda. Mee doormii san keessatti haa ta'u mudannoon ati qabdu, ifaa dhaamuu jira. Ati bas mudannooleen jijjiirtu jirti. Hedduudha mudannoon. Ati amma gaaf tokko beektee, ifaan yeroo dheersuu dhaabee tureeti, chaarjiin moobaayilii fi kunis fixate, ijoolleen doormii waa wallaalan beektaa. Maal? Ijoolleen doormii isaanii wallaalan warri jaalan. Haraamo. Achi ijoollee hojii salaan dhufaa jira jammaa. Firraa ijoollee gadii qabeetiin galchee ho'aa. Hoggu cufee isiniin na qabaa jeenitiin anis firraa kaa galata isaanii firraa kafaluun qaba jee akkasii ijoollee qabee galchee, ijoolleen firraa doormii isaanii buusee boot tiyyuma nan amane duraan. Wallaahi seeniin jeen asuma. Taa'edhaan jaalachiin awoo maqaa ijoollee Yusuf doormii teenyaa miti ee teenya seeni akkas fa'anii jedhanii ture beekte. Galata duraan si galchuu duraan asii bakka buustee. Eeha. Hedduu bareeda. Ammaa'u karaa istiidiyoo tana exact bakka beektee dhufte akkami, karaan takka irra deemtes jalaan galu? Kaartaan sammuu ni jira beektaa uumamaan, ammoo waggaa takka takka yoo yaada namni, fakkeenyaaf yoo walaloo fa'aa dalagaa jiraachuu jiraate, bira kutuu ni mala. Tasaneechi garuu numa yaadatta, namni gadiin beektaa tarkaanfii lakkaawwataa jira beekte. Tarkaanfii lakkaawwachuu wayii maandisaan. Tarkaanfii lakkaawuun hin danda'amu. Karaa dheeraa kana waa tarkaanfachaa lakkaawuun deemtu. Tarkaanfii lakkaawuun osoo zikrii taatee. Lakkaawaa maaltu fide? Taayipii hoo, taayipii kompiitara ni katabdaa fi moobaayilii? Kompiitara baatii 3 leenjii fudhadhee sin ture. Amma dura kutaa 11 moo 10 gaafan baradhu. Alam ganaa bakka jaanitti leenjinee turre. Beektaa wantaa jira, soofteeraa jira, JAWSii soofteera jedhan tokko jira. JAWSiin kun sagaleen dubbata. San dhageeffachaa katabda. Ammas kiiwwan harkaan ni qabda, ni beekta. Amma indicator waan jennu jira, jechuun fakkeenyaaf J fi F yoo ilaalte kompiitara irratti mallattoo wayii qaba. Lakkoofsi shanis ammoo mallattoo qaba. Warri amma gartee kompiitara dalagurrummaan ijaan arguu iskiriina ilaalan. Harki isaanii baree jira jechuudha. Harkaan bartee harkaan tuxuxuu qabda. Amma moobaayilaan type ni gootaati? Moobaayil taatachii tuni ta dubbattu malee taan ittiin fayyadamaa ta dubbattu, taatachii tuni immoo sagalee sanirra kaa'uu qabda. Sagalee gartee dubbattu jira. Hundinuu hin qabdu accessibility san ta qabdu jira. Saniin fayyadamuun nama danda'ama. Taate hedduu bareeda. Yeroo haga takkaafis barsiisaa turtee ja'an hagam takka dhugu barsiisaa turte? Amal 2 kana barsiiseetiin jira. Barsiisummaa san keessatti mudannoo takka tanii yaadadhu jira. Mee ja'a. Beektaa gaafaan seen ijoolleen akkaan jeen yoo wanni amma dura baratanis barsiisaan tan isin hin galchinis jiraatte isiniif hin galcha. Yoo wanni isin hin galle jiraatte isinirraa osoo hin ta'in dadhabina kiyyarraa itti natti himaadhaan jechaa ture. Ijoollee hedduu iftoominaa walitti haasofina. Guyyaa tokko mucaan tokko waa galuu fi dide beektaa jechuun wayiin gaafadhe gaafii. Gaafannaan mucaan edaa deebisaa wallaaleetti cal jee. Aybalu hin jiru, aybalu deebisa kan jeen. Cal jennaan saayibni isaa aybalu hin jiru naan hin jiru naan jee. Useetuman qabadhe. Mucaan immoo ni jira. Ni jira ture. Achiin gurbaan tokko na gaggeessee baratuma keessa barsiisaa bargaa turee jira naan jee ulfaatee mucaan. Haa jeetuman qabadhee ani borumtaa deebiitiin nagee gaafadhee ijoollee hawoo aybalu kalee kilaasii irraa maal hafteetu maal si dhukkube maal taatee hin jeen. Lakkii nan dhukkubne barsiisanii jira malee qarii na goote maal maal jee. Achiin ebaluun jeen kaan san. Yoo jennaan kalee ebaluun hin jiru naan hin jenne hin jeen. Hii jee rifate amma. Ijoollee kutaatiin isinoo duboo ebaluu hin jiru jeus ebaluu yeroo osoo jiru cal jeus man jirtanii. Cal jaan isaan jirtanu. Hayaa gaan isin cufaa akka barsiisaatti dhiifamaan isin adabeetiin jira. Waan isin irra dalagamuun feene namarratti hin dalaginaadha karaa barnoota keenya yaadachaa nuun jeen. Achiin ijoolleen rifatanii san booda mucaan istaafiin na dhufee barnoota finnellee barsiisaa sammuun ta'e na jeeqamu jirti jedhan jee. Akka nama xiqqashoo jeeqamu ta'e. Ani irraanfadhe eenyummaa isaa tuqa quban qabu irraanfadhe. Eenyu sin beekne jeen ani eebaluu barra. Maali maal taate duuba obboleessu. Dhiifama naa godhii dubbiin reefu san hedduu na jeequ jirti. Dhugumatti waan irratti illee yoo dalagamu hin feene sirra dalagee naan jee. Ani bara akka obboleessa kiyya xiqqaattiin si ilaalaa dhugumaan baana dhiifama sii godhee hin jeen. Achiin gammadanii ijoolleen eegas booda yoo kilaasii keessa jeeqaleen ifiif wal to'atan. Siin hima wanni teessaa waliin jaaniif maaf jechuudha. Gama kanaan gaa warri gartee barsiisummaa illee daleedan ijoollee gartee hijaatti qabachuu fi itti aaruu osoo hin ta'in naamusaan dhiifamaan gartee sirreessuun ni danda'ama waan jirti nama. Sah. Mudannoon biraa ta gaafa barsiisaa turte qabdu yookaan jiruma keessatti qabdu ta yaadattu ni jira? Mudannoon hedduu jira. Takkaa lama as walakkaa kana. Guyyaa tokko immoo Usmaan karaa deemu jirutti za'a tokko guyyaa takkaan harkaan qaba. Sa'a tokko guyyaa takka ni dubbatti. Akkasitti tuqeetu sa'a san dhageeffadhee makiinaa takka irraa maqee deemee beektaa sabbataa keessatti. Tokko duubaan namatti boo dhaabbadhu naan jee maaliin jeen sa'a za'aan teetuun karaa himti moo za'a himti naan jee. Lakkii zooma himti maaliif naan jetteen jeen bar isii xuuxeetuma makiinaa irraa meexee jee. Dubbumaa walitti dhufeen jeen ilmi adda addaa riyaa jechuun. Yaa Abduljaad sa'aan ta'e karaa himtu sana eessatti duraa badii naan jedhee. Hedduu bareeda. Ta biroo ta yaadattan ni jira? Ta amma yaadadhu jiru qashoo deemnee fedhe malee. Taate. Mee ammaan tana garee fixiraa jedhamtu hundeessitee ijoollee leenjisaa jirta. Maal yoo kaayyoon garee saniitii fi maal yoo wanneen? Fixiraan beektaa ijoollee xixiqqoo islaamummaa irratti dhalattee ijoolleen islaamummaa irra jirti akkuma beekamu namu ammoo haala adda addaatii fi dhiibbaa adda addaatiin jijjiiramuu danda'an akka foon hin taaneef ijoollummaa irraa leenjisuuf gaariidha. Ammas kennaa aartii kana yoo ganama irraa leenjiste ijoolleen bareeduu taate beektaa sagalee jennu kana beektaa akkuma nama ispoortii dalaguuti. Ispoortii kana yoo ganama irraa ijoollummaan dalagaa dhufte ispoortii keessatti milkooyita. Yoo ammoo gartee dhiiste immoo istiraappoos si qaba. Sagaleen tunis akkasii beektaa ijoollummaa irra daleessuu keessa. Gaaf tokko mudannoo takkaa jira ijoollee fixaa tokko sumaan leenjisu. Mucaa tokko Hamdii jennaani albama lammaffaa irra dalagee beektaa. Yadaloo waan jaan kana konseptii isaan beekne yadaloo waan jaan kana galuu fididde. Yadaloo sirrii jechuutti hin jirtu jennaan naan galle maaliidhaan jee yadaloon. Amma akkiin jee maqaa isaatiin gaafadhe haaree mucaan maqaan kee jennaan Hamdii Ameen naan jee haaya gandi keetoo ganda Safrootii naan jee. Ameen obboleessi keenya gammachuu obboleessi keenya Samiiraa maarree irraa hin qulqulleeffadhe. Achi booda yadaloon silaa tabiraati beektaa nashiidaan sana nama baatee jirti muslim ta'es takka. Garuu yadaloo yaadanii natti hime kanaan yadaloodhaan natti hime akkiin jeen an Hamdii ilma Ameetii gandii koo ganda Safrootii gammachuun hangafa keenya ayyaantuun quxisuu teenya jeen. Ahaa yadaloo jechuun edaa akkanuma jeen mucaan mirqaanee kaa. An Hamdii ilma Ameetii ilma jaa bakka jiru. Bakka deemu hunda. Gandi koo ganda sabruuti jee gammada. Yeedaloo sana cimada maxxansee jee akkasitti sanii irraanfadhu. Hundaafuu ijoollee tan islaamummaa irra guddisu ammas taalantii isaan aartii irra qaban baasuudha wanni inni irra xiyyeeffatee dalagu gareen fixraa taate. Mee wanni osoo rabbi naa godhee jettu ni jira? Ni jira. Waa hedduu jira. Isaan keessaa garuu guddoon kannaa fi dandeettii rabbi naa kenne kana haalli naa mijaawee sirriitti uummata kiyyaan osoo hin geenne tola. Wanni guddaan ani kalee sararaas boruus ni yaachisu waan kana jechuudha. Maaliif jennaan hangi nama dalage kun hanga rabbi naa kenne wajjin Google bira qabu galaana irraa akka waan fal'aanaan fuudhuuti. Kanaaf jecha rabbiin hangana qofa hin kennine hangana qofa maa dalagee naan jedhe deebisaan qabu gaba kanaan. Kanaaf hedduu dalaguun fadhaa kaameeraa fi waan akkas akkasii yoon harkadhe hedduu dalaguun fadhaa kana gaa rabbi haa mijjeessu. Amiin. Tana dura bara 2017 18 akkana na fakkaata, I think. Diraamaa reediyoodhaa barreessitee ijoollee leenjistee daleessu turte jaammee kanarraa nuyi. Diraamaa reediyoo hedduun dalagee. Diraamaa Islaamaati. Miidiyuma Islaamaa irratti dhiyaachuu ture daandii haqaatii fi Nuurul Hudaa irratti toora 15ti ammoo kan hedduu namni dhageeffate immoo godaannisa godaansaa sanii godaannisa godaansaa kun waa'ee baqannaa kanarratti gartee akkamitti gartee namni baqataa waan jiru kana namni hedduu guyyuu waa'ee baqannaa kaastee siyaasaa, diinagdee, miskiinummaa waan akkanaatiin wal qabsiisan immoo tunis akkuma jirtu taatee tanarra fardiitii jira. Waan namni akka baqatu godhu maaliif? Jaalala nagaya islaamummaa yoo mana keenya keessa hin jiraanne ijoolleen ala baati. Alarraa biyya alaa baati jechuudha. Isteeppiin isaa akkasi. Mucaa tokkoon gaafadhee beektaa gaafaan diraama godaannisaa kana ta'u ijoollee daandiirraa kana Dirree Dhawaattis Haramaattis interview godheetiin warra daandiirraa kana gaggaafadhee beektaa tokko kinaan jee rabbii yoo rabbii ta'e jee ummaa tiyyaa fi abbaa kiyya jahannam dhaquu qabaa jee. Maaliif? Maaltu kana seechisisee jee. Isiinis heerumte jee kabiraa. Abbaan keessa biraa fuudhe jee isaanii fi addunyaa isaanii keessa jiraachuu jiran jee. An kunoo dararamutti jiraa jee. Kanaaf gaa haadha abbaan wal dhabuun walii kun tun gaa bultii facaasuun tun rakkoo guddoo hangam akka taate arguu qabnaa jechuudha. Kanaafuu waa'ee godaansaa kanarratti xiyyeeffataa wanna jaa jechuudha. Duba achi booda hidhaabde laala amma artiist Abdul Jawaad dubbii adii godhee si haa gaafadhu. Aalama nashiidaa hunoo dhaabuu niyyaan qabaa jechuun jirta. Gamanaan diraamaalee babbarreessitu achi booda haati baastiin agarre. Maali sababni waan kanaa? Wanta irra guddaa oodiyoodhaan deema. Ammallee diraamaan deemu jira. Amma dhiyoo tanallee Tunisii dabarte kan jiru tokko deemu jira. Maal irratti deema? Nuurul irratti onlaayinaan telegiraamaan kana kanaan dhiyaata. YouTube irratti illee jiraachuun ol sagaleedhaan. Ammoo silaa viidiyoon dalagame gaariidha. Dalagaawwan kun irra guddaa viidiyootti dalagamne. Namni immoo takka takka beektaa yeroo nama kana dalagee jiruun waan inni isa kofalchiisuuf jiru haasa'aa beektaa nam tokko tokko. Ammoo dhugaan jirtu akkasii miti waa hedduu dalageetiin ture uummata hin geenye akka barbaachisutti. Sababaa gartee egaa viidiyoo fi miidiyaa hawaasummaa kanarraa isanis hedduu fagaadheetiin ture. Amma dhiyoo yoo rabbi fedhe irratti deemuudhaaf qaama ho'ifachuu jira. Wanni gadi gadiin as baatee jeetii yaada uummataaf. Inshaallah rabbi haa mijjeessu. Inshaallah yeroo dhiyoo amma kilinika jaalalaa banuuf hin deema onlaayinii irratti. Ni eegganna. Mee wanni si aarsu maali? Wanni si gammachiisu? Waan aarsu kana yoo bira dabaree gaarii maaliif namni yoo aarsitu himate sanuma jeesse aarsa beekte. Kanaaf Akkasi gammachiisu. Sana gammachiisu ta duraa sababaa kiyyaan namni yoo furmaata argate hedduun gammada. Tattee immoo shaaworii fudhachuun hedduu na gammachiisa. Wanni si gaddisiisu maali? Si aarsu osoo hin ta'in gaddu. Wanni na gaddisiisu dhugattii himuudhaaf hawaasni kiyya na hubachuu dhabuun na gaddisiisa. Hanganuu isaan hubachuun immoo deebi'ee na gammachiisa. Okay. Kanaafuu waan si aarsu maa nuun himne akka namni si aarsu inshallah nu hima waan si Lakki dhawshuu gaariidha. Atillee wayifii siin jee. Ittiin si aarsa. Mee jannata akkam ibsita? Jannanni maal? Jannata kana beektaa akkuma rabbiin quraanaan nu ibsatti akkasuma nabiin sallallahu alaihi wasallam nu himee jira. Ammoo waan nuun himamee jira waan jannata kana jechuun waan ijji argin ta'uu dhagahee jira. Garuu quraanaa fi hadiisa irraa ka'een akkaataan jannata kanatti hubadhu maal seete? Rabbiin baadiyyaa fi magaalaa bakka takka design godhe na fakkaata. Jannata kana yeroo yaadu. Tajrii min tahtihaa al-anhaaru gujuu fooqiin jira bishaanii jala yaa. Fooqiin jira ooyiruu jira. Asiyum. Asumatti baadiyyaa teenyaa fi asumatti Duubaa fi Ameerikaanis jiran jechuudha. Garuu kanarraa olii beektaa yeroo akkana jennu fakkeenyumaaf ibsu jira. Garuu baadiyyaa fi magaalaa bakka takka fiduun tuni fedhii namaa guutuudha. Amma fakkeenyaaf namni nu daawwachuu jiru keessaa amma namni baadiyyaa jiraate biyya alaa jiraachuu danda'a fakkeenyaaf. Wayi silaan ooyiruu teenya san silaa re'ee teenya san burtukaana teenya san arkee jee hawwuu danda'a. Ameerikaa taa'ee takka biyya biraa taa'ee. Yookiin immoo namni baadiyyaa jiru tokko wayi silaan fooqii Duubaa san irratti ol bahee gaaf tokko salaatee jechuu danda'a. Waan adda addaa jechuu danda'a si gartee. Fooqii Duubaa gartee tasoo mana daqiiqaa 10 dura furan san irra silaa ol bahee furee faa jechuu danda'a. Aduun harkaan daftee aduun dhiitu jedhanii. Innaa ammoo jannata keessa maaltu jira? Fadhiiwwan adda addaa san bakka takka irra fidee biyya fadhiin namaatis itti guutamtu waan taateef baadiyyaa fi magaalaa waan design godhan fakkaata Rabbiin bakka takkatti. Rabbi jannata san maashaallah. Nu hundaa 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 amiin. Amiin amiin. Mee umrii dargaggummaa umriin tee meeqa artist Abdul Jawaad? Waa usuu bakka waa'ee umrii dhiisuu irra utaalu. Waan kun qaba lakki. Namni keenya umrii gizee gaafata wanna jaa. Lakki ani waa'ee hojii mootummaa dalaguutti jiru. Ani to'ataan baasanii bara namni sodaata. 31 sanii bara guddaa namni kijibuuf. Xurataa jechaasa? Dafanii nu baasan jeeti namni. Fi ammas tokko tokko warreen fuulinis qaalimaan harka jechuu danda'a. Umriin tee meeqa artist? 31 fi baatii wayi amma. 31? Maashaallah. Waan hin mooleef nama hedduu ture fakkaata. Nama hedduu ture kanarraa jedhate saniif. Anamma siimoo agarsiisee artist Abdul Jawaad. Sodaatin. Nama 40moota walakkeessanii jiran. Namni hedduun ni jira. 45 akkanan soo jira. 31 hedduun amma 20moota keessaa ol baate. Gana gaa hedduu dandeettii teessa. Gana inshallah Rabbiin hawaasaaf gumaachuu teessa. Umriin dargaggummaa tun beektaa? Akkam ibsita umrii dargaggummaa? Umriin dargaggummaa tuni bonusii haali qaraanu kan namti jeetii yaada. Barsiisaan tokko bonusii gaafa sii kennu qabxii harkatta yoo dalaguu baatte immoo ni dhabda qabxii. Waan sirraa irratti illee saniin guuttataa beektaa? Umrii dargaggummaa kana yoo itti fayyadamne gaaddisa gaafa dulloomne jalatti hara galfannu nu taati jechuudha. Laal gaafa ijoollummaadhaa fi tapha keessatti waan nu fayyaduu fi waan nu fayyadnes hedduu waan adda hin beekneef yeroo teenyaa fi sammuu teenya sirriitti itti fayyadamaan turre. Har'a xiqqaatti waan xiqqoo takka nu galtee jirti. Waan bilchaannee jirruuf yeroo tana yoo fayyadamne gaafa dulloomnee wayii nuu galtee kasilaa dalaguu feenu dalaguu dadhabnuu dhufa. Guyyaa saniifis guyyaan gartee galaatti qopheeffannu har'aa jechuudha. Kanaaf bonusii haaliqaa kana qisaasuu qabnu sirriitti itti fayyadamuu qabna. Rabbi warratti fayyadamee jannata harkatu naa godhu mee as booda hawaasa kee maal sirraa eegu hawaasni? Inshallah amma YouTube baneetiin jira. Artisti Caayaa jetti. Linkii yeroo biyya keenyaa fi gama Facebookaatiin Abdul Jawaad Ibrahim fi Caayaa Ibrahimis jeeni jira. Telegiraama fi kana kanaan isiniin dhufa. Ammoo waliin achirra dalaguu yaade qophii kilinika jaalalaatiin banuu deema. Gara fuuldura hospitaala niin bana. Hospitaala gaafa siree fi bakka ciisan qabu haa jechuudha. Yeroodhaaf garuu waan inni biiroo fi kana kana mana ciibsanii fi kana kana waan inni qopheeffatanii jecha halaalumatti wallaana. Wallaansa ruuhii fi qalbiitiin kan nu barbaada. Uummanni keenya namni sagantaa tan hordofu jiru waa'ee maatii irratti akkaataa bultii wajji jireenyaa akkamitti gartee jaartii filannaa akkamitti jaarsa filannaa haa ta'u jaarsa gaarii akkamitti taanaa jaartii gaarii abbaa gaarii haadha gaarii akkamitti taanaa waan akkanaatii fi waan saayikooloojii irra gaaffii yoo qabaatan gaafachuu ni danda'an bilbila isiniif barreessina bilbila armaan gadii kanaaf na argachuu danda'an. Gama saniin dhufee hanga takka barnoota niin kenna garuu ammoo waa'ee bilbila kanarra waliin jechuu barbaadu nama lama qoftiin akkana bilbiluun barbaada. Kana fayyaduu barbaadee fi kan inni akkan isa fayyaduu barbaade qofa akkana jechuu kiyya. Kan gorsa irraa barbaadee fi kan gaafii qabu bilbiluu qaba. Kaan immoo kan kaameeraa fi waan gartee meeshaa dalagaa kana ittiin dalaguuf nu gargaaru namni naa gumaachuu barbaade haa bilbilu. Lameen kanaatti namni kan bilbiluu fi gaarii miti. Taate dhumarratti namni galatoonfattu ni jira. Ni jira. Hunda dura Rabbii kiyya hedduun galatoonfadhaa gartee dandeettii sana naa kennee naa mijjeessee naa laaffisee hanqina na daleessuun isaa waan guddaadha. Qaceelloo tana naa kennuun himaa guddoodha. Eegas booda garuu addunyaa artii tana keessatti immoo namni hedduun na gargaare Abdurrahim Ahmad. Haaruun miidiyaa irra dalagu jira amma nama daayirektara Haaruun miidiyaati. Abdurrahim Ahmad amata 7ffaa dura hedduu na gumaacha naa godhe. Wanni naa godhe maali? Nashidaa afaan Amaaraatis hanga takka walaloo naa barreessee jira. Gama kaaniin immoo afaan Amaaraatii fi afaan Oromootti illee kolleekshinii waliin godhee biyyoota 6 7 keessatti akka gartee raabsamu godhee kaasenni. Wanti kun maal na gargaare? Maallaqa na achirraa harkadheen kompiitaraan itti dalagaa tana dalaguun bitadhee gaafas jechuudha. Maashaallah. Kuni waan guddaadha. Namni Oromootis haa ta'u namni biraatis tokkollee waan kana naa godhe hin jiru isa malee. Wanni inni godhe xiqqaadha garuu dalagaan sii guddoodha. Hedduun galatoomfadha. Gaafa sangaa sagalee teenyaa dhagahamtu jechuu turre miti. Sagalee tee dhageessuudhaaf meeshaa elektirooniksii barbaachisaa fi salphaatti fayyadamuun ture. Deeggarsa guddaa naa godhe isa hedduun galatoomfadha. Haa galatoome Abdurrahiim Ahmad gamanumaanuu galatoomis hin jenna. Taate dhumarratti wanni jettu ni jira. Dhumarratti gaa wanni dhaamuu guddoon namni nu hordofu jirtan quraana kana haa qabannu. Quraanni heeraa seera duniyaa akhiraati. Hatta warri gartee quraanatti dhaman illee quraana kana yoo dubbise gaariidha. Maaliif jennaan islaamummaa fi quraanni waan adda addaati. Anis haa ta'u namni biraatis akka quraanni nuun jee akka hadiisni nuun jee irraa maquu ni dandeenya jechuun laafina imaana keenyaatiin fadhii jala deemuudhaan jallachuu dandeenya laaffachuu dandeenya. Islaamummaan nuun hin madaalamtu namaan hin madaalamtu kanaaf quraana kana yoo qaree namni jabaatuu danda'a. Dhaloota immoo gartee ol guddachuu jiruuf takka immoo nama muslima ta'eef quraana qabachuun faayidaa hedduu sii qaba. Tokko maali? Sammuu ta'e akka sirriitti fayyadamtu sii godha quraanni. Akka gartee nama jala hin deemne si godha. Akka gartee sammuu ta'e fayyadamtu si godha. Irra guddaan namaa beektaa. Mataa kana rabbiin beektaa kubbaa teessaan dhoof nuun kennine. Kofiyaa tuffachuuf nuun kennine. Akka ittiin yaadnuuf nuun kennine. Mata fayyadamuu kan dandeessu immoo yoo quraana qabatte yoo quraanni sii galee qaba. Kanaaf quraana jabeessaan jaalladha. Amiin. Irra deddeebi'ee yeroo ta'e aarsaa gootee asinna argamuu keetiif hedduu takka galatoome artiist Abduljawaad Ibraahim jiddumaanuu Suhayb jechuun nama akkaan dalagaalee ta'e qaddaru ispeeshaalii zamana ድምጻችን ይሰማ sagaleen teenya haa dhagahamtu san keessa nashiidaaleen yeroo wal fakkaatu ta'ati baasaa turte. Lubbuu ta'e aarsaa goote jechuudha yeroo hamtu san keessatti nin qaddara bakkan qabaaf dalagaalee ta'e hunda akkaaniin kabaja dandeettiin ta'e ganaa dandeettii ta'e duwwaa tuqaa duwwaa lamaa hin fayyadamne hawaasni kun hedduu takka nu galatoome. Daawwattoota keenya kabajamoo turtiin artiist Caayaa Ibraahim yookaan Abduljawaad Ibraahim waliin godhaa turre kana fakkaata. Osoo walitti hin dhaammannee munshid artiist Caayaa Ibraahim yookaan Abduljawaad Ibraahim as istiidiyoo Halaal Shooyitti nashiidaa isaanii keessaa takka kan nu ja'an ta'a. Torbaan dhufu qophii haarawaa, miira haarawaa fi keessummaa haarawaan naga wal garrutti nagayaan turaa jechaa islaamummaan wilii dharoga cufaan dagaaguuf teessi. Salaamu alaikum. كخم بين يا ربي قدرة بين يا ربي أفاني ملك قلبي وان أمني مسيح جتنا في الكفني أفاني ملك قلبي انتون أمني مسيح جتنا في الكفني لبوتي يلي مهاجون دليني هاكخم بين يا ربي قدرة بين يا ربي أفاني ملك قلبي وان أمني أجاج قويتاتنا في الرواني أفاني ملك قلبي انتون أمني أجاج قويتا أنقوتون دندني إيمان دين دتيف سامين ديداني بر فادتشو اندندنيو فكتاني بر وهنداول ربي كوفا صداتاني بر نسين دارن إسان قدري رحمن بيكن نسين دارن إسان قدري رحمن بيكن دغنغارا بكاكي بشامبركي بر غررتي قرآني سلابو اي بر لكيتها صدى ربي بكيا اي لكيتها صدى ربي بكيا اي قديناك حقيقة دان سلام بكي بر دلي قدو تكو هندر رايفيجي بر. Minaajiisi qalbiitiya goggogee. Minaajiisi qalbiitiya goggogee. Bakka harkeettiin hugguu sagal kukkufaa bar gatantaaree dadhabee qawlafaa bar yaa Rabbana irkoon dhugaa suma qofaa. يا ربي يا الله يا خنو خلديني قام خي أولي قبرو تركناني دير مدو يا رحماني. يا ربي يا الله يا خنو خلديني قام خي أولي قبرو تركناني دير مدو يا رحماني. بسم الله ننجل قبا مكا ربي خودرسي مكا ساده تنا قلبيتي يا بورسي فاروسي ملي ربي مالك.